Gaggeessaa isaanii Yuunivarsiitii Haroomayaa Ganda Jeetee kunoo galatooma, jazaakumullahu khayran wa baarakallahu fiikum wa rafa'a Allahu qadrakum. Cufa keessanuu Rabbii yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu. Haajaa teessan ta facaate walitti isiniif haa qabu. Addunyaa fi aakhiraatti Rabbi isin haa milkeessu. Addunyaa fi aakhiraatti Rabbi jiruu gaarii isin haa jiraachisu. Umurii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isiniif haa kennu. Khayrii cufaatu Rabbi walitti isiniif haa qabu. Hamtuu cufaatu Rabbi isinirraa haa qabu. Waan isin niyyattan Rahiimu Rahmaaniitu beeka, akka isin niyyattanii olitti Rahiimu Rahmaan isiniif haa tolu. Gammachuu qabdaniiti Rabbiin gammachuu tana isinirratti haa tursiisu. Arra haasawni filattanis haasawa ajaa'ibaati. Haasawa ajaa'ibaati filattan. Yeroo eebbifamtan fuudhuu feetan moo Rabbi isin haa fuusisu? Akkasii dardara Abdulqaadir eegee micciiree gallakise qofa hin ta'inaa malee. Oo Rabbi isin haa fuusisu. Amiin jettan moo lamin jettan? Awwa qashisummee dubbulloota gara gara si haa qabu. Guyyaan xiqqaan illee naa mijaa'u. Shamarran si haa heerumsiisu. As keessaa ittiin abbarree isin. Ijoolleen jiisii keessa jirtu. Gaafa duraa yuunivarsiitii keessatti wal fuudhan taa'an tana sodaatota isin. Haasawa saniiti haasawa bareedaadha. Allaha jalla jalaaluhu wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la aayatin liqawmin yatafakkarun. Mallattoo tokkichummaa Allaha irratti qajeelchurraahi isiniif uumuun, lubbuuwwan teessan irraa isin uumuun, azwaajan jaartii, litaskunu ilayha akka gara isii teessaniif, akka gara isii teessaniif, waja'ala bainakum ammas godhee jira jidduu keessanitti, mawaddatan wa rahma jaalalaa fi rahmata godhee jira. Kunis akka dubbii qabdanii xiinxaltaniifi mallattoo tokkichummaa isatti nama qajeelchurra. Namni tokko yeroo baratee bakka tana gahe, insha Allahu ta'ala dalagaa argachuun isaatis waa hin oolamu. As biratti illee du'aayii bareedduu takkaan isiniif godha. Dalagaa dhuunfaa teessanii Rabbi isiniif haa kennu. Sanumaam ijoollee yuunivarsiitii wanni caalu wartuun hin jiru. Being your own boss. Alaafii mataa keetii ta'uu, dura taa'aa mataa keetii ta'uu wanni caalu hin jiru. Cufa teessanuu saniin isin yaawwa, Rabbiin san isiniif haa kennu. Yeroo dalagaa dhuunfaa ta'uu gaata mootummaa ta'uu gizee xiqqoo callaa qabde lubbuun fuudhi jechuun isii waa hin oolamtu. Yeroo san akka hin nyaadhamne adeero. Akkunumatti adeemtu cufaatu laaltee bakka hin jirre akka hin deemne. Tana Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam في المتفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تنكه المرأة لأربعين، لمالها ولجمالها ولنسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. جي dubartiin takka waa afurii fi fuudhamtii je. Akka shari'aa Islaamatti oduun ta'in, akka aadaa dubartiin takka waanuma afurii fi fuudhamti. Bakka tanatti dhiirrinis bakkuma afuran tanatti qoodamu. Dipaartimantii teessan ni filattan. As birattis bakkuma afuritti qoodamna warri as taa'u cufaatu. Dubartiin takka waa afurii fi fuudhamti. Tokkoffaa Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam maal yaame? Limaalihaa je, horii isiitiif. Ta lammadaa bareedina isiitiif. Ta sadaffaa gosa isiitiif. Afuraffaa amantaa isiitiif. Fadfar bidhaati diini taribat yadaak. Milkaawii je, saahibattii diinii san saahibuutti milkaawii yookaa harkite lafa haa qabattuu je. Akkana jechuun isaanii Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama abaarsa itti hin feene. Wanni itti fedhan daddafiitii yoo saahiba diinaa argatte maa malkachaa naqadhuu jechuu isaaniiti bi abii huwa ummii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dhiirri bakka afuritti qoodamaa hin jenne warri duraa warra maallaqa laalu. Hin geenyee waan fadhe isiin maallaqa qabaannaan waa dubbiin toltee jimaan qaalawee jira boo jimaa urata nu qamaasistii bar sin ja'a. Aboo tuni obbaleesoo Ameerikaa jirti bar daayisbooraadhaa bar ja'a. Halkan guutuu qaaxiraa bula isii wajji chaatii godhu. Yoo dukkaana ispeer paartii qabaattees Sa'aa meeqa guutuu dukkaanuma isii kana dura daddabaraan siin jedha. Akkuma isa laaltuuf bar. Dipaartimantiin duraa warra kana. Warri lammataa warra bareedinaati. Dubartiin takka bareedduma ta'uu isii qofatti yaaddawa inni. Hin geenyee waan biraa. Yoo karaa keessatti laxmaadhaan isa dhoytellee hin geenye. Aboo maatti shuufaa siin ja'a tana yoo laalte bar lafan laaltuu bar siin ja'a deero. Hin geenyeen. Dipaartimantiin jarri kun warra maaliiti? Warra bareedinaati. Bareedinuma isiititti rakkata. Warri kaan warri sadaffaa eenyu? Warra gosaati. Aboo bar gosti isii obboleessoo intala damiinaatii bar siin ja'a. Alayya haatama ndee abbaatu waa Dubaay naggaadee noo koo ja'a obboleessoo. Hayi tuni boo waan biraa fakkaatti gosa isii Arabaa bar ja'a. Nooleedhaa bar ja'a. Shamara noolee yoo fuute obboleessoo maallaqa wali sii qabdi isaan kun Jaappaani aaqiloota je'eetitti hunnooti gosa malee hin laalu. Kofaltan boo bakka tana warri as jirtan nooleedha. Yaa noolee quluseentuu balaa. Sadeen jara kan warri afuraffaa ammoo Allaahumma ja'alnii wa iyyaakum min haa'ulaa'i al-athaari al-akhyaar warra afuraffaa tanarraa nu haa godhu. Warra amantaa intala qabdu laallatu jechuudha. Wanni fuudhamtuuf amantaa isiitii fi tanaafi Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi milkaawii isii saahibii je saahibattii diinaa yookaa harki kee lafa haa qabatuu je abaasa odoon ta'in akkuma waliin jenne daddafiiti isii tana fuudhi jechuudha je Imaamu San'aaniin xayyaballaahu dharaa. Tanaafuu nuti kana yaachisuu qabu maali? Yoo afuran isii walirratti argame waa dubbiin tolte. Bareedina ta qabdu, horii ta qabdu, gosti isii gosa guddaa ka ta'e, amantaa ka qabdu. Yoo afuran nuu argamte alhamdulillah. Garuu nuti ka nu yaachisuu qabu amantaa qabaachuu isiiti. Dubartiin amantaa isitti jabduu ammaas Akhlaaqa gaarii ta qabdu wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh sammuu teessan ta amata 5 asitti injinarummaadhaan tenshina meeqa seente halkan duraa san qofatti obboleessoo rakkoo waan jaamte cufa irraanfattaan sin ja'a. Halkan duraa taarika bareedaa tokkoon si hima an taarika ajaa'ibaa takka gurbaan colleen takka shamarittii collee takka akkaataa itti arkate. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam hadiisa Imaam Muslim sahih isaa keessatti odeesse xayyaba Allahu thara min hadiisi Abdillah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam qaal الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة دنيا تن مغولي إسيتين qananiidha je. Irra caltuun qananii isiidhaa ammoo almar'atu intaloodha je. Assaalihatu gaarii ta taate. Rabbiin shamara gaarii isiniif haa kennu. Qananii guddoon isi. Milkiin fadhaa yoo jettanis jaalawwan kiyya ka islaamaa jaartii saalihaa argachuun milkirraahi. Isinii fi maatii teessanuu Rabbiin addunyaa fi akhiratti isin haa milkeessu. Taarika gaarii Taarika bareedaa kaniin isiniin je'e gaafa tokko Imaamu Sha'biitu Shurayhul Qaadii rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a isa waliin wal qunname. Imaamu Sha'bii jechuun aalima siidaa guddaa taabi'iidha. Sahaaboota heddurraa ilmii qare. Makhuul maal je'een innis aalima guddaa. Rabbi rahmata haa godhuufi rahmatan waasi'a. Gaafa Imaamu Sha'biin jiru nam tokko beekaan namni akka isaa hin jiruu jedhe. Imaamu Sha'biitu. Shurayhul Qaadii kana wajji wal agare. Rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a. Imaamu Sha'biitu Shurayhul Qaadii kana gaafate. Maal je'een? Jiruun maatii teetii waliin jiraachu jirtu akkamii je'ee gaafateen. Yeroo kana Shurayhul Qaadiin maal je'eeni? Ani warra kiyya waliin amata 20n waliin jiraadhe, amata 20 san keessatti waan jaartii tiyyarraa na mufachiisu takkaa argee hin beekuu je'een. Amata 20 wajji jiraattee ni jettaa boo? Akkana je'e, takkaa waan isirraa na mufachiisu, na aarse takkaa agaree hin beekuu. Qaala wa kayfa dhaalika? Ajaa'iba itti ta'e, akkamitti je'een yaa namana jennaan, gaafa jaartiin tiyya mana keenya natti ol seentuun bareedina isii bareedina addaa takkaa hin agarre je'e nama akkasitti bareedu. Yeroon isii agaru Rabbii kiyyaafin jalla jalaalu Rabbii salaata shukriitiin salaatuu qabaa je'eetitin salaata hidhadhee je'e. Yeroon salaata hidhadhee raka'aa lameen salaatee Assalaamu aleykum warahmatullah Assalaamu aleykum warahmatullah yeroo je'u isiinis isa duubaa hidhattee turte. Salaamtaa inni salaammate irratti isiinis wajji salaammatte. Yeroo kana harka isaa irra kaayuu fadhe. Dalayduu yeroo haaraya mana fidduun, makiinaa haaraya yeroo bitattuus, yeroo bizinasa haaraya tokko eegaluuf deemtuus, jaartii teetis yeroo halkan duraa wal agarte mataa isii as gubbaa kaayyattee yaa Rabbi an kheyrii isiitiin si kadhadha, hamtuu isii siinin tikfamaa jechuu qabdaan. Sunnarraahi. Inni ammaan tana yeroo akkas godhuuf deemu dhaabbadhuu jetteen. Lafarraa itti ol kaate. Alhamdulillah wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillah wa alaa aalihi wa asahaabii ajma'iin wa ba'd jetteetiti khuxubaa itti qaraate. Innii imra'atun ghariiba. Aniin tun intaloo keesummaa takka. Ani waan ati jaalattu sin beekuu. Waan jibbitus sin beekuu jetteen. Atiin kun gosa keetirraa ta feete filattee fuudhuu ni dandeessa turte, anis gosa kiyyarraa nama na madaalu heerumuu nin dandaha ture, garuu Allaahan jalla jalaaluh anaa fi ati walitti nu fidee jira, yoo na waliin jiraatte nagayaan wajji haa jiraannu, yoo nan feene ammoo ow tasriihun bi ihsaan Nagayaan na gad lakkisii anaa fi atiifuu Rabbiirraan araara gaafadhaa jetteetiti teesse obboleeyyan kiyya. Guyyaa aruuza isaa jaartii namatti khuxubaa garaatu dhageessanii ni beektanii? An tiyya waa natti hin qaraaneen sin jaa deeru. Kaniin taarika kana hogguu meeqa himeefillee. Hakaa beeki gaa khuxubaa nan qaraasistu naan jette. Abshiriin jeen ati akkuma isii san ta'i inshaa Allah anis akka isaa kanaan sii ta'a. Yeroo kana Shurayhul Qaadiin maal jee? Imaamu Sha'biidhaan rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a. Yeroo sanitti khuxubatti akkaan haajamu na goote anis alhamdulillah wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillah wa alaa aalihi wa ashaabii ajma'iin wa ba'd jeen. Wanni ati ammaan tana jette yoo itti hojjatte qooda keetii je'een. Yoo itti hin hojjanne ammoo ragaa sitti tahaa. Eegaa isiitu je'e moo akkam? Ragaa sitti tahaa je'een. Ani waan akkanaatiin jaaladha, waan akkanaatiin jaaladha, waan akkanaa nin jibba, waan akkanaa hin fadhuu je'een. Yeroo kana ammaas isiin maal jetteeni? Haaya ollaa.